akkam jirtu daawwattoota keenya kuni qophii addaati qophii addaa keenya har'aatiin dhimma keessumattuu jijjiirama moggoota shanan dabarsine kana keessatti bu'aan qabataman gama siyaasaatiin dhufe maal fakkaata waan jedhuufi akkasumas ammoo ka'umsa jijjiirama kanaatiif maaltu bu'uura gufuuwwan amma jiran akkamitti gufuu kanammoo darbuun danda'ama waan jedhu irratti marachuudhaaf yeroo qabnu keessatti keessumaa fedhadhe jira. Keessumaan kun Sheetuu Sirneessa jedhamu ganattaanaa biiroo kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaati. Yeroo qabnu keessatti isaan waliin mari'achaatii turra. Gamanuma akkan waliin turtan isin affeerra. Obbo Sheetuu yeroo keessa fudhattanii waan argamtaniif galatooma. Galatooma. Siyaasa Itoophiyaa reformii gochuun maal barbaachise yookiin immoo ka'umsa kan ta'e maali? Maaltu siyaasni Itoophiyaa kun akka jijjiiramu taasise isa yaadachiisneetu gama sitti dhufan dhadhe? Waggoota 150 duraa erga sirnii fi duudhaan gadaa akka uummata oromootti nuuf bulchaa ture cabeas fi bakka dhabaa dhufeas akkasumas iddoowwan garaa garaatti sabootaaf sabdammoonni gurmaa'insa isaanii edda cabee sirna mootummaa gonfootiin aangoon dhuunfatamee beeksisa baaf sabdammoota ajoocamaa ture jechuudha baroota dheeraadhaa fi sun yeroo garaa garaatti qabsoo sabaaf sablammootaa dhalchaa ture jechuudha. Qabsoon sabaaf sablammoonni geggeessaa turan baroota hedduudhaaf akka Oromoottis hayyootii gootota hedduun mirgaaf jecha aarsaa qaqqaalii hedduu kaffalaa turanii haa malee haga waggaa shan duraa bara kanaatti mirgi barbaadama yookaan immoo qabsoon qabsaamaa ture galma hin geenye jechuudha. Mootummaan gonfoo gaafa cabu mootummaa Abbaa Irreetu gara aangootti dhufe. Mootummaan Abbaa Irrees sirna dimokiraasii uummanni barbaadu mirga namummaa mirga dimokiraasii fi tajaajila bulchiinsa gaarii bulchiinsa si'ataa ta'e uummataaf kennuu hin dandeenye jechuudha. Sunis ammas irra deebiidhaan qabsoonii sabaaf sablammootaa akka inni finiinu godhe jechuudha. Kanaaf akka lakkoofsa warra Awurooppaatti bara 1991 sirni dargi akka inni burkutaa'u ta'e jechuudha. Sanaan waggoota 27 dabarsine sirni Addawaawii yookaan immoo olaantummaa TPLF'n biyya kana gaggeessaa ture. Gaaffii uummataa kanaaf innis deebii kennuu hin dandeenye jechuudha. Maqaadhaan sirnoota federaalizimii leellisaa, sirna dimokiraasii leellisaa. Mirga uummataan kabaja jedheetu dubbata, mirga dimokiraasiin sii kabaja jedheetu dubbata. Garuu acuuccaa murna yookaan garee tokkootiin waggoota 27 oliif biyyi kun rakkoo hamaa keessa turte jechuudha. Suni ammas sabootaaf sablammootii ammas akkasaan gara qabsootti deebiin isaan taasisa jechuudha. Isa keessaa waggaa shanarraa dura qeerroo fi qarreen Oromoo bakkoota hundaatii wal bobbaasee waame wal waamsisee wal qindeessee gara qabsootti seene jechuudha. Qabsoonnitti seene kanaan sabootaaf sablammoota kan biraa keessaas qabsoo qeerroo fi qarreen Oromoo eegalan kanatti dhufee makame jechuudha. Gama kan biraatiin geggeessitoonni waggoota 27 sirna TPLF keessa taa'anii rakkoo keessa turan hiccitii TPLF gochaa ture warra sirriitti beekan rakkoo uummatarra gahaa ture warra sirriitti beekan gara qabsoo uummataatti dhufanii dabalaman jechuudha. Injifatamuu sirna cunqursaa waggaa 27 sababiin guddaan tokko qabsoo qeerroo fi qarreen Oromoo geggeesse akkasumas sabaaf sablammootni qabsoo kanatti makamuu isaaniiti. Inni ijoon achirratti gahee guddaa taphate garuu geggeessitoonni hiccitii keessa jiran sirriitti beekan ba'anii fuulaa fuula sirna sana wajjin qabsoo geggeessanii gara jijjiiramaatti sirni sun afee mootummaa jijjiiramaa akka dhufu ta'e jechuudha. Kun egaa maaliif jenna yoo gaafanne sababiin jijjiirama kana fide yookaan jijjiirama kana dhashee maayin yoo jenne tokko sirni sun afaaniin dimokiraasii leellisaa garuu dimokiraasiin dhugaan lafa irra hin jiru. Afaaniin uummataan mirga abbaa biyyummaa keessii kabajameera jedha garuu mirga abbaa biyyummaa uummataa hin kabajamne uummati gaaffii keessa jira. Gama kan biraatiin federaalizimii sirriin siif hundeessa jedha garuu federaalizimii sirriin hin jiru. Kanaaf gama kan biraatiin bulchiinsa ofiin mirga ofiin of bulchuu jedha garuu naannolee hundi bakka bu'iinsaan bulu jechuudha. Jijjiiramni akkasii kun badaa Itoophiyaa keessatti hin baratamne san dura
lola wal fakkata yookaan immoo humna wal gituun kan angorra wal buusaa ture qabsoon dargi angorra buuse humna waraanaa geggeeffamaa tureen humna hidhateeni qabsoon qeerroon oromoo fi akkasumas immoo jijjiirama keessatti jijjiiramicha keessa ta'anii paartichi jijjiirama akka fidu warri qabsaa turan hooggantoonni nama jijjiiramaa jennuun jijjiirama kana fidan hidhannoodhaan kan deeggarame miti bu'uurri jijjiirama kana fiduudhaa fi iccitiinsa maalinni. Qeerroof qarreen sabaaf sablammoonni dargaggoonni saba kan biraas yeroo sana bakkeedhaa dhagaadhaan humna hidhatee jiru kan dura dhaabataniitu qabsaa turanii keessaammoo akkan sila kaase namoonni iccitii daba TPLF yookaan sirna sanaa beekan yaada bilchaata qabataniitu dirree itti ba'an jechuudha. Yaadni bilchaataan kun sabaaf sablammootaaf uummattoota biyya kanaa bita jechuudha. Kan eenyurraa kan TPLF yookaan sirni sun 27 lallabaa ture caalaa yaadi bilchaataan yookaan yaadi mo'ataan geggeessitoota haaromsaatiin dhiyaate waltajjii garaagaraa irratti humna sanaa wajjin maree geggeeffameen falmi geggeeffameen yaadi mo'ataan injifachuu danda'eera jechuudha. Kanaaf qabsoo hidhannootiin qofaa qaamni tokko injifatama tun taane. Qabsoon hidhannoo yookaan immoo fincilli kan biraan akkuma jirutti jiraateetu inni guddaan yaada waltajjii irratti dhiyeessituun yaada dimokiraatota'e yaada uummata keessa jiru ati baaftee dubbattuun uummata akseeptisi godhachuudha yookaan immoo si fudhatachuudha. Waan hundaa keessatti immoo injifannoon kan dhufu yoo uummanni si duuba hiriiradha. Iccitiinsaa guddaan yaada mootaatti amaneetu uummatii hooggantoota jijjiiramaa duukaa hiriira jechuudha. Jijjiirama san keessatti gaafa jijjiiramni sirnaa biyya kana keessatti hin barbaachisa. Siyaasni biyya kana keessatti gaggeeffamaa jiru siyaasa dhukkubsataadha. Wanti barreeffamee fi lafarratti kan jiru garaagara kan jedhuu fi qabsoo kanatti gaaffin yeroo dheeraa fi uummanni Oromoo walqixxummaa dimokiraasii mirga ofiin of bulchuu kana kana wal qabatee kaasaa ture dabalatee. Gaaffii Oromoo kana namoota baay'ee biratti akka gaariitti ilaalamaa turre yeroo sana kun maalirraa madda jettanii yaaddu? Qabsoo Oromoo geggeessu sana qabsoo dhuguma qabsoo walqixxummaa bilisummaa fi akkasumas immoo qabsoo mirga sabaaf sablammii kabachiisuu fi biyya Itoophiyaa jedhamtu kana ijaaru akka jedhutti fudhachaa hin turre. San booda garuu qabatamaa wanti amma jiru kanuma arginu kana booddees itti amananii qabsoo sanatti galanii yookiin deeggaruutti dhufanii. Maaliif ija shakkiitiin ilaalaa turan qabsoo Oromoo sana jettanii yaaddu? Dubbii guddaan dubbii seenessaati. Barootaa fi biyya kana keessatti seenessa qaama ta'e tokko qofa yookaan immoo Noorzerni Paarti naannoo kaabaa qofa waa'ee isaanii amantiidhaan siyaasaan seenessa naannoo kaabaa qofa dhaadhessitu ture jechuudha biyya kana keessa waggoota hedduudhaaf. Sun immoo maal godheeraa? Sammuu namoota baay'ee doomineetu godheera. Barreeffama garaa garaatiin kitaabilee hedduu barreessaniiru, dabsanii, gaazexaa hedduu dabsanii barreessaniiru, miidiyaalee itti gurguddaa jettee yaaddu hedduu qabatanii jiru. Sanaaf sanaan seenessa isaanii dhugaa ba'an jechuudha waggoota hedduudhaaf. Seenessi dogoggoraa sammuu namaa qabate kun immoo salphaatti sammuu namaa keessaa baasuu waan hin danda'amneef dhugumaa Oromoon loleetu injifachuu danda'a yookaan immoo qabsaa'etu injifachuu danda'a. Kan jedhu sammuu namaa keessan ture jechuudha. Kanaaf gaafa Oromoon qabsaa'u, gaafa Oromoon sirna uummataaf hin taane akka waliigalaatti diiguudhaaf ka'u shakkii garaa garaa ture jechuudha. Hin dandeessanii dhiisaa kan jedhu kallattii garaa garaatiin ture jechuudha. Yeroo sana dubbattoonni ammayyuu jira jechuudha seenessa sun. So seenessi dogoggoraan kun egaa sana lallabuyyuu malee Oromoon injifataa ta'uusaa durii ka'ee seenaan muraasni barraa'ee jiru mora gaabaa jechuudha. Baay'inaan Oromoon seenaan isaa barraa'ee hin jiru yoo barraa'es baay'insaa dabeetu barraa'ee maaliif qaama kan biraatiin barraa'ee waan ta'eef gootummaan Oromoo jabinni Oromoo kuni ba'ee lallabamaan turre jechuudha. Sanaan dogoggorita jechuudha malee biyya kana keessatti biyya kana ijaaruu irraa kaasee hanga har'aatti Oromoon aarsaa guddaa kaffaleera biyya kanas ijaareera jechuudha. Fudhachuu dandeenya gootota hedduu Jeneraal Taaddasaa Birruu dabalate, Abdiisaa Aagaa dabalate, Balaayii Zallaqaa dabalate gootonni hedduun
aarsaa hedduutti kaffalanii ijaaraminsa biyya kanaa keessatti baalcha abbaa nafsa fudhachuu dandeenya waraana duwarratti aarsaa hedduutti kaffalaniitu biyyi kun akkanarra godhaniiru jechuudha. Addatti garuu Oromoo maaltu adda godhaa? Naaf qofa haa ta'u kan jedhu hin qabu uummata Oromoo. Anaaf qofa kan jedhu jechuudha. Yeroo hundumaa nuuf jedha jechuudha. Illaata malee kan namaa fudhachuu hin beeku jechuudha. In Oromoomsa malee saba kan biraa hacuucuu hin beeku jechuudha. Wajjin jiraata jechuudha. Walii gala jechuudha. Kan isaa kennaaf. So kunuutu ta'ee jiru garuu Oromoon injifachuu danda'a jedhanii dubbachuun rakkoo seenessaati jechuudha. Rakkoo hubannaati jechuudha. Kanaaf seenessa sun ammallee badee jira kan jiru ammallee badee jiru jechuudha. Kana balleessuudhaaf seenessa aaraatiin bakka buusuudhaaf hojii gaafata. Ammallee rakkoo biyya kanaa keessaa inni guddaan seenessoota gosa lamatu walitti bu'aa jira jechuudha. Tokko seenessa waggoota hedduudhaaf dabaan barraa'ee sammuu namaa qabatee hawaasa qabatee sammuu namaa keessa jiru. Tokkommoo seenessa lakkii jedhee waan dhugaa dubbachuudhaaf amma ba'ee gara hawaasaatti ba'aa jiru kana gidduu konfliiktii guddaa jira jechuudha. Kanaaf kana injifannoodhaan goolabu barbaachisa. Qabsoo uummanni Oromoo geggeessaa ture arma durallee keessumattuu akkuma amma isin naakaastan jeneraal Taaddasaa Birruufaan Itoophiyaa bilisoomsuu qofa osoo hin taane Afrikaan akka bilisoomtu bittaa jala akka bilisa baatu mirgi dhala namaa akka kabajamu qabsoo taasisu keessatti qooda guddaa gumaachan. Kanaaf Neelsan Maandeellaan akka leenji'ee deebi'ee Afrikaa kibbaa bilisa baasu gochuu keessatti qooda guddaadha kan qabu. Kun haqa addunyaan beeku jira. Ministeerri muummee Dr. Abiy wanti isaan kaasan sochii jijjiirama siyaasa Itoophiyaa keessatti fiduu kana kan keessaayyuu qeerroof qarreen Oromoo guutummaatti taasisaa turan kanaan paan Afrikaanizimiidha waan wal qabatu walitti fakkeessu. Mee maal jechuudha hariiroo akkamii qabatte? Oromoon injifachuu danda'a injifataa ture. Garuu inni ammaa kun addunyaatti ba'ee mul'ata jechuudha. Duris Oromoon injifataa ture garuu hin dubbatamneef. Dirree waraana duwwaarratti yoo fudhatte dubbatamaa ture. Gootota jeneraalota 12 ol achitti hirmaatan keessaa jeneraalli sagale Oromoo ta'u jechuun hagam tokko Oromoon goota akka ta'e sabaaf sablammi hundumaa of duukaa hiriirsee lola isaan kan injifate seenaa irra gahaa jechuudha. Sun hundumtiyyuu sochii paan Afrikaanizimiitii fi Afrikaan injifachuu dandeessi kan jedhuun ga'ee guddaa taphate jechuudha. Kanaaf sochii paan Afrikaanizimii keessatti Itoophiyaan adda durummaadhaan maqaa dhahamti. Sababiin isaa biyyoota akka Afrikaatti hin koloneeffatamne jennee gaafa dubbannu lafumaa kaanii miti jechuudha. Lafaa kaasu yookaan diinatu weeraruu didee yookaan immoo qaamite tokko humnaan itti dhufne meeshaa ammayyaa hidhate jechuu osoo hin taane qaama meeshaa ammayyaa hidhatee itti dhufe kan injifatte eenyuun gootota isheetiin. Isaan keessaa immoo baay'inaan gootota kan eenyutu hirmaate fardeensa dabalatee gootota Oromoota jechuudha. Kan sabaaf sablammoota kan biraas bakka qabachuudha. Hirmaannaa qabachuudha. Uummata kibbaas, uummata naannoo Amaaraas, uummanni Tigraayis, uummanni kan biraas aarsaa qaba. Aarsaa kaffaleera. Garuu keessatti addatti gootummaadhaan lolee kan lolchiisee gootota Oromoota jechuudha. Sun gara qeerroof qarree Oromootiin dhaalameera jechuudha. Seenaan gootummaa abbootii keenyaa qeerroof qarree Oromootiin dhaalameera jechuudha. Kanaaf waggaa shan duraa seenaa gootummaa sana keessa deebi'a jechuudha qarreef qeerroon Oromoo. Sanaaf sun maalii wal fakkaataa? Sochii injifannoo baroota 1960 keessa galmaa turanii biyyoonni Afrikaa hedduun isaanii koloonii jalattiin bahanii wal fakkaata jechuudha. Sababiin isaa sabaaf sablammoonni fi uummattoonni biyya kanaa 85 ol ta'an koloonii sirnaa TPLF jalaa koloonii jalaa bilisa ba'an jechuudha. Jalqabbiin isaa eenyudha? Qeerroof qarree Oromooti. Booda keessa qabsoon saboota kan biraas itti makame jechuudha. Kanaaf injifannoo Dr. Abiy keessa deddeebi'anii dubbatan sanaan wal qabsiisee dhufa jechuudha. Cabiinsa siyaasaa ture fayyisuu keessatti keessattuu jijjiirama asitti tarkaanfiiwwan jalqabarraa kaasee fudhataman caba siyaasaa Itoophiyaa keessa ture waggoota shanan darbe kana tarkaanfiiwwan akkam akkamiitu fudhatame bu'aa isaas walumaan wal qabsiisnee alaala. Sochii dinagdee sochii hawaasummaa jijjiiruudhaaf jalqaba sirni siyaasaa jijjiiramuu qaba jechuudha. Sirni siyaasaa jijjiiramuu qaba gaafa jedhu sirni uummataaf hin taane tokko bakkaa maqee sirni uummataaf ta'u tokko ijaaramuu dirqama jechuudha. Sirni uummataaf ta'u hin ijaaramu taanaan dinagdee biyyaa, hawaasummaa biyyaa, aadaa sabaaf sablammootaa, aadaa uummataa guddisuu hin dandeessu.
Malif hammatton wanunda sirni bulchiinsaa kan diriiru siyaasa keessatti jechuudha. Siyaasati yookaan immoo paartii siyaasaa injifate tokkotu mootummaa hundeessaa, mootummaan sun immoo fedhii uummataa dalaga jechuudha. Kanaaf jijjiiramii sanaan dhufe, jijjiirama gama siyaasaatiin dhufe keessatti wanti addatti dhufe tokko dhimma dirree dimokiraasii bal'isuu jedhudha. Dirree dimokiraasii bal'isuun gaafa dirree dimokiraasii bal'istu namni yaada qabu kamiyyuu, namni yaada ittiin biyya geggeessuu barbaadu qabu kamiyyuu dirree dimokiraasii sana keessa dhufe hiriira jechuudha. Dirree dimokiraasii keessa dhufe edda hiriiree booda dirree sana keessatti tabasaa taphata jechuudha. Sirna siyaasaa hordofuu barbaadu, sirna dinagdee hordofuu barbaadu, ayidooloojii siyaasaa ittiin biyya geggeessuu barbaadu dirree siyaasaa sana keessatti dhufeetu dhangalaafata jechuudha. So dirree sana keessatti uummanni kan barbaade achi keessaa barbaadeetu dinagdeedhaaf paartii aanaa wayyaa, dinagdee yookaan immoo siyaasaaf immoo paartii caanaa wayyaa jedheetu kan barbaade achi keessaa filateetu duukaa hiriira jechuudha. Kanaaf biyya kana keessatti jijjiirama dhufeen kan ta'e keessa tokko dirreen dimokiraasii bal'achuudhaa fi namoonni karaa dimokiraasii socho'uu danda'an, heera mootummaa eeganii socho'uu danda'an hundumtiyyuu dirree siyaasaa kana keessa, dirree dimokiraasii bal'ate kana keessa taphachaa jiraachuu isaanii. Inni kan biraan kan jijjiirama kana asitti dhufe jennee yaannu waggoota hedduudhaaf aangoon biyya kanaa kaaba ture. Kanaaf maaltu ta'ee paawar shiiftiitu dhufe jechuudha. Waggoota hedduudhaaf aangoo biyya kanaa fuudhan akka dabarbanitti Itoophiyaa jedhamtu kana sochoosaa kan turan naannoo kaabaarraati. Dhimma isaanii maalii wal qabsiisanii? Amantii wal qabsiisanii, sabummaa wal qabsiisanii, sabaaf amantummaa wal keessa galchaniitu jechuudha. Sammuu namaa keessa kan ture kaabaarraa yoo dhufe malee naannoo biraati biyya bushuu danda'a namni ta'e tokko yookaan hayyuun ta'e tokko ka'ee kan jedhu seenaa biyya kanaa keessatti hin jiru jechuudha. Kanaaf chaalenjii garaagaraa kan inni mudataa turee fi sanaaf jechuudha. So paawar shiiftiin gaafa dhufu gara giddu galeessaatti dhufe jechuudha aangoon. Sanaan wal qabatee saboonni fi sablammoonni kanaan dura prefer turan yookaan immoo moggaa turanii gara giddu galeessaa dhufan. Iyyaadatta yoo ta'e bara Addawaawii keessa naannolee 4 qofatu biyya kana bulchu jechuudha. Naannolee sagalee bulchiinsa magaalaa 2 jira. Garuu warri kaan deeggartoota jedhamaniitu taa'anii waan itti kennamu waa fudhatu malee waa laachuu hin danda'anii ajandaa fudhatu malee ajandaa hin laatanii ajandaa naannoo 4 isayyuu naannoo 1 kan dhufu naannoo 3 edda galee booda naannoo arfan kun yaada kaabarraa dhufu sanaan walii galaniitu naannoo kan biraatti bittimsa jechuudha. So sanaan rakkoon kun ture jechuudha. Sanaan jijjiiramni aangoo kaabarraa gara giddu galeessaatti dhufuunsaa yeroo jalqabaatiif jechuudha. Kan biraan dhimmoota ofiin of bulchuuti. Dhimma ofiin of bulchuu siluma rakkoo ta'eetu uummata ofiin of bulchuu dhabuudhaan rakkoo ta'ee rakkoon kun qabsootti uummata gashee sanaan mirga ofiin of bulchuu sabootaaf sablammoota akka mirkanaa'u ta'e jechuudha. Heera mootummaarraa yeroo garaagaraatti barraa'aa jira mirga ofiin of bulchuu amma fottoquutti kan jiru artikil 39 dabalatee barreeffama hedduutu jira. Haa ta'u malee sun noominaalii callisee waan taa'urraa kan hafe uummata akka ta'u barreeffama mirga sanatti hin fayyadamu jechuudha. Amma garuu mirga ofiin of bulchuu sun mirkanaa'aa jira jechuudha biyya kana keessatti. Kanaaf yaadattaa naannoo kibbaa sabaaf sablammoota gosa 56 oltu jira. Garuu kun hundumtiyyuu tokko ta'eetu bulaa ture jechuudha. Sabaaf sablammoota uummattoota kibbaa. Uummatni kun gaaffii hin qabu gaaffii qaba. Gaaffii naannoo ta'u, gaaffii afaan isaatiin barachuu, gaaffii reessaa ofiin murteeffachuu qaba ture uummati kibba. Garuu qaamisa dhaggeeffatuuf qaamisaaf deebisu hin turre jechuudha. So jijjiirama asitti garuu naannoleen gurguddaan 2 mirga ofiin of bulchuu argatanii mootummaa ofii isaaniitiin hundeeffatanii afaan isaaniitiin hoogganamaa of bulchaa jiru jechuudha. Paartii tokkoomsuudhaan wal qabatee tarkaanfii siyaasaa fudhatame kana keessatti bu'aan gama sanaan argame maali? Jijjiiramni san booddee jiru maali? Keessattuu dimokiraatummaan paartiidhaan wal qabatee waggoota 5 dura ture rakkoo hammaata akka qabu ka'aa ture. San booddee akkamitti ilaaltan jijjiirama jiru? Paartiin kun akka waliigalaatti paartii Itoophiyaa ijaaruuf, Itoophiyaa sabdaneettii taate ijaaruuf paartii qabsaa'u jechuudha. Kanaaf
challenge wan gara gara kan isan kun nama jiran kana dur Ethiopian sabdanetin turri makadan biyichi sabdanesada ummat heddu ke sejira afan heddu ke sejira ada heddu ke sejira garu senesisa akka ummat tokof amantin tokko jirutti senefamir sana wulqabati challenge wan ma dufa jiran sun senesawon sana akka san cabanif biyyi kun biyya sabdaneetti akkasiin taate dhugaan jiru waan dubbatamaa jiruuf mirgi dimokiraasii mirgi namummaa sabaaf sablammoota uufi uummatoota biyya kanaa walqixxee kabajamuu qaba ilaalcha jedhu waan babal'achaa jiruuf. Manneen hidhaa keessatti dararaa hedduutu ture. Dhimmoota seerota sana booddee diree dimokiraasii bal'isuu fi jijjiiramanii fi akkasumas ammoo tarkaanfiiwwan siyaasa naga qabeessa uumuu wal dorgommii fayyaa qabeessa kan yaada wal mo'u tarkaanfiiwwan gama kanaan fudhataman jijjiirama keessaa akkamitti ibsamu? Barii jijjiiramaa Dr. Abiy Ahmed biyyoota Awurooppaa dabalatee, biyya Arabaa dabalatee, Dubaay dabalatee, Jibuutii, Eertiraa biyyoota hedduu keessa deemanii nagaan Itoophiyaatti dhufeera. Itoophiyaa keessa nagaan jira. Itoophiyaan irra ijaaruuf jennee jalqabne Itoophiyaa isin kaleessa baqattanii baatan miti. Kanaaf kottaa gara biyya abbaa keessaniitti gala. Tii uummata keessaniif hojjedhaa. Kara nagaa qabsaa diree dimokiraasiis bal'isneerra jedhee waamicha gaggeessaa ture jechuudha. Sanaan hooggantoonni paartilee siyaasaa garaa garaa, namoonni siyaasaa, aktiivistoonni, gaazexeessitoonni sababii waa'ee mirga namaa dubbataniif biyya ari'amanii turan. Hedduun isaanii dhufan jechuudha. Yaadannaa warra akka jeneraal Abbabaa Garasuufaa biyya Gibsiitii piraayim ministeeriin xiyyaara ofii keessa taa'an keessa kaatanii fidatanii dhufan jechuudha. Namni kun qabsoodhaaf ba'e kaleessa biyya keessatti qabsaa'uu hin dandeenye har'a gara biyyaa dhufuu qaba. Warra obbo Daawud Ibsaa Eertiraatti xiyyaarri dhaqeetu kottaa gara biyya abbaa keessaniitti jedhamee dhufan jechuudha. Dirree masqalaarra buufatanii uummanni Oromoo sabi kan biraas kumaatama hedduun lakkaa'u ba'ee simate jechuudha. Kun maal agarsiisa? Itoophiyaan amma ijaaraa jirru yookaan ijaaramaa jirtu uummata isheef harkishee bal'aa ta'uusa. Garaan ishee laafaa ta'uusa. Sirna dimokiraasii ijaaruuf dirreen bal'aa ta'uusa. Dhoossaa tokko malee isa ija arguuf baasee kan uummatatti mul'ise jechuudha. Sana duwwaa miti. Ijoolleen yeroo garaagaraa sirna TPLF'iin mormuuf jecha qabsoodhaaf caakkaatti galan hedduun isaanii bosonarraa akka isaan gara manaatti galanii abbaan dur barsiisummaa keessa deemee barsiisummaatti, abbaan dur poolisii keessa deemee poolisummaatti hojii dura keessaa beekta akka deebi'u ta'e jechuudha. Kan duraan hojii hin qabne immoo magaalaa keessa jiraatu keessatti jiraate even hanga lafti dursa isaaniif kennamutti lafti mana jireenyaa irratti ijaaruu danda'an isaaniif kennamutti hanga haaloon hedduun isaanii mijatutti ga'amee hojiin bal'aan hojjetamee jijjiirama kana keessatti jechuudha. Mee imala jijjiirama waggaa shan kana keessatti gufuuwwan gama siyaasaatiin turan qorumsa cimsa siyaasaa kanatti ta'aa turan maal maal isaan hubbisu? Qorumsa hedduudha kan chaalenjii gochaa jiru. Sirna kanas isaan keessaa tokko dhimma rakkoo nageenyaatiin wal qabatu. Rakkoo nageenyaatiin kan wal qabatu keessumaa rakkoon kaaba biyya keenyaatti uumame rincicuu yookaan immoo jijjiirama kana fudhachuu dadhabuu irraa madde. Maaliif waggaa hedduuf aangoon harka isaanii ture akka namummaa bukkee darbaniitu akka waaqummaa wayiitti ilaalamaa turanii isaan wal qabatee isa biratti immoo waan sila kaasaa ture dhimmi seenessa sobaaf dogoggoraa. Kaabarraa malee biyya bushuun danda'amu kan jedhu immoo waggoota hedduudhaaf jira. Kanaaf jara kana salphaatti harka kennuun dimokiraasiif harka kennuun itti ulfaate jechuudha. Waltajjii irra taa'aniitu halkaniif guyyaa yeroo jijjiiramaa sana maree babal'aa gaggeeffamaa ture muummee ministeeraa keenya kabajamoo Dr. Abiy Ahmed dabalatee waltajjii sana irratti injifatamanii ba'aniitu dhaqanii garuu bakka isaaniif ta'u qabataniitu rakkooman jechuudha. So sun siyaasni biyya kanaa akka hin tasgabboofneef ga'ee guddaa taphatee jechuudha waraanni kaaba.
isaan ofii isaanii duwwaa lolan utuu hin taane biyya kana keessatti qaamolee finciluu danda'an garaa garaa uumuudhaan walii galtee adda addaas walii mallatteessuudhaan walii galuudhaan biyya kana keessatti nagaaf tasgabbiin akka hin buune hojii bal'aa hojjetaa turaniiru. Sun garuu hirmaannaa tokko kutannoo hoggansa haaromsaatiin mo'amuun hin danda'ama. Jijjiirama kana milkeessina kan jiru kutannoo waan jiruuf keessa ba'ameera. Lammaffaan uummanni laphee irraa sirna jijjiirama kana waan fudhateef lubbuu isaatii kaasee hanga qabeenya isaatti kennee dhala isaatii kaasee amma qabeenya isaatti kennee rakkoon sun akka inni hinjifatamu ta'ee dubbiin sun araaraan goolabameera jechuudha. Inni kan biraan sirna siyaasa keenya qoraa jiru dhimma dinagdee wal qabatanidha. Sila kaaseera siyaasa tasgabba'aa geggeessuudhaaf yookaan siyaasa tasgabba'aa jiraannan dinagdee tasgabba'aatu jiraata. Dinagdee tasgabba'aa jiraannan siyaasa tasgabba'aa jiraachuu danda'a. Kanaaf amma dhimmi dinagdee wal qabatu rakkoodha jechuudha. Sunis maalirraa maddaa tokko dhimma waraana kaabaatiin wal qabatee biyyooti dhaabbata mootummoota wal ta'anii jalatti hiriiraan dabalatee yeroo irratti qoqqobbii garaa garaa nurra kaa'aa turan jechuudha akka biyyaatti. Qoqqobbii sanaan wal qabatee hanqinni sharafaa laatii wal qabatee rakkoon tureera jechuudha. Sun garuu injifatameera amma gara tasgabbiitti deemaa jira jechuudha. Kan biraan rakkoon biyya kana qoraa ture tokko dinagdee biyya kana qoraa ture tokko dhimma hongeetiin wal qabatu. Hongeenis daayireektii uumamaan haa ta'u malee rakkoo sirna siyaasa biyya tokko qoruu danda'an keessaa tokko jechuudha. Beellii yookaan sababii beelaatiin uummatni bakka tokko bakka biraatti godaana. Yeroo godaanu sana rakkoon garaa garaan uumamuu danda'a. Isa jechuudha. Kan biraan dhimmoota qaala'insa jireenyaatiin wal qabatan, qaala'insa gabaatiin wal qabatan internal and external factory qaba yookaan taatee biyya keessaa biyya alaatti wal qabata. Sunis qormaata ta'eetu yeroo itti amma nu qoraa jiru jechuudha. Inni kan biraan rakkoo bulchiinsa gaariitiin wal qabatee sirni barbaanne akkaataa barbaannetti akka hin ijaaramneef gufuu ta'aa jira. Sana injifachuudhaaf hojiin garaa garaa hojjetamaa jira jechuudha. Akka sirnaatti sirna jabaa hundeessuu waan barbaaduuf sirni jabaan of danda'ee gaafa dhaabatu wantoota qormaataan kana hundumaa injifachuu danda'a jechuudha. Kanaaf amma ijaaraminsa sirnaarra jira jechuudha. Ammallee mootummaa ijaarreerraa mootummaa taansine sirna of danda'ee ijaarra jechuudha. Gaafa sirna of danda'ee ijaaramu abbaa ta'etu sirna sana kuffisuu danda'a osoo hin taane sirni sun ofiin of danda'e of fuudhee deemuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf naannoo keenya keessatti rakkoo hawaasummaa walootiif buusaa gonofaa jedhamee sirni ijaaramaa jiru namoota baay'ee biratti ammallee hin hubatamu. Garuu buusaa gonofaan gaafa ijaarame of danda'e jedhu sirna jabaataa siyaasa biyyaas rakkoo hawaasummaa waloos tasgabbeessetu deebiitti kenna jechuudha. Kan biraan misooma walootiif tajaajila lammummaa jedhamee labsiin labsame sirna ta'e gaafa of danda'u abbaan ta'e beeksisa baasee hojii kenna tajaajilaatu jira yookaan waan ta'e jedhanii dubbatan ta'an ofiin sirna ta'e jabaatee itti hufachuudha. Kanaaf sirnoota kana bal'inaan gaafa ijaara deemne sirnoonni kun of danda'anii jedhan chaalenjiiwwan hedduun sun kan seenessaan wal qabatu, dinagdee wal qabatu, siyaasa wal qabatu baay'eensa dadhabaatu dhufachuudha. Kun immoo yeroo gaafatachuu amma taatee taane goone keessaa dhimma baanumte jechuudha inni sirna ijaaru. Walubannaa dhabuun siyaasa naannoo Oromiyaa keessa jiru gufuu nageenya naannoo kanaa ta'uu keessatti qooda qabaa waan jedhutu ka'a. Kanarratti mootummaanis amma gamtaadhaan tokkummaadhaan mootummaan naannoo Oromiyaa gara nageenyaatiin hojii jalqabee jira. Arma duras hojjetaa ture. Kana fiixan baasuu keessatti siyaasni kun cehee akka milkaa'u taasisuu keessatti maaltu hojjetamuu malatti? Akka uummata Oromootti Oromoon ofii isaatii diina jedhee saba ilaalu hin qabu. Saba isa ta'u qaama ta'e tokkoon diina jedhee saba ilaalu yookaan immoo qaama ilaaltu hin qabu. Garuu biyya kana keessatti rakkoo guddaan dhimma finxaalessummaan wal qabatu. Dhimma finxaalessummaan wal qabatu inni guddaan anaafa ta'uu irraa madda jechuudha. Kanumti kee anaafa ta'u. Dhimma jiru irraa madda jechuudha. Sanaa wal qabatee keetii irraa yookaan jecha keenya jedhu fudhachuurra kan keetiinis kan kootidha. Yooti waa jette sammuunsaa dhimmoota dogoggoraatiin bocamee qabate jira waan ta'eef
waan dubbisa yookaan waan itti mamesana dhugaara jedhee fudhatachu kanaaf salphaatti hin deebi'u. Kanaafu manni keenya finxaaleyyiin yeroo garaa garaa taasisaa iddoo kaffalachuudha. San injifachuuf tokkummaa gaafata. Eenyu tokkoomuu qaba? Ummatni Oromoo tokkummaa isa jabeessuu qaba. Tokkummaatu furmaatachuudha. Kana gaafa jennu tokkummaa gaafa jennu dirqama ummata Oromoo paartii tokkotti qabaatee hundumtuu dhufee as keessa galee paartii tokkotti nammuu jechuu miti. Oromoon atiliisti paartii lama yoo qabaate gaariidha. Sanas ta'u kana garuu dhimma Oromummaa irratti, dhimma faayidaa Oromoo irratti, dhimma dinagdee Oromoo guddisuu irratti, dhimma afaan Oromoo guddisuu irratti, dhimma seenaa Oromoo guddisuu irratti, dhimma aadaa Oromoo guddisuu irratti, dhimma mirga baabiyyummaa Oromoo dhugoomsuu irratti, dhimma daangaa Oromiyaa kabachiisuu irratti tokkummaa barbaachisa. Sanaaf yeroo garaa garaatti hojii bal'aan hojjetamaa jira. Amma mootummaa naannoo Oromiyaa kanaan duras qaamolee Oromoo ta'anii hidhatanii bosona keessa socho'aa turaniin kottaatii kara nagaa walii galaa kan jiru waamicha garaa garaa dabarsaa tureera. Qaamoleen hedduunis dhagaanii galaniiru. Galanii aangoo qabatanii biyya gaggeessaa kan jiran jiru. Biiroo naannoo Oromiyaa keessaa kan gaggeessaa jiran jiru. Sadarkaa federaalaatti jiru. Sana jechuun paartii kan biraati ati jechuun biyya gaggeessuu keessatti qoodan fudhattu jechuu miti. Qoodan fudhatta. Garuma inni jalqabaan sammuu kee amanuu qaba jechuudha. Qaama biyya bulchu kanaa wajjin hojjechuu nan danda'a. Siyaasa koo akkuma jirutti qabadhe uummata kootiif garuu qaama hiriiree jiru yookaan qaama aangoo harka jiru keessa galee waliin uummata koo hojjechuu danda'a jedhee sammuu ofii amansiisuu gaafata jechuudha. Sanaaf mootummaan keessa deddeebi'u waamicha godheera ammas gochaa jira jechuudha. Qaamolee Oromiyaa keessa socho'aniin araaraan dubbii fixannaa kottaa dhimmi jedhu waamichi kun kaleessa waamaa ture ammas caffee Oromiyaa irratti kabajamoon pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa ergaa kana ifaa ifatti dabarsaniiru jechuudha. So qaamni waamichi taasifameef kun garuu waamicha kanaa fi eshi fudhanneerra hin araaramna kan jedhuun dhufuu qabachuu dandeenyis qaamni tokko duwwaan nageenya lallabeef yookaan nageenya hawwee fi nageenya dhufu hin jiru. Qaamni hundumtiyyuu qaamni nageenya barbaachisa jedhuuf qaamni waamicha taasifameefis dhimma nageenya keessatti hirmaatee uummata kanaaf nagaan ta'uu qabachuudha. Uummati keenya aarsaan taanee kaffalaa jira. Itoophiyaan egaa jijjiirama asii caalatti ijaaramaa jirti moo san dura kan turte? Maaliif jijjiirama dura gaaf jijjiiramni dhufe jalqabarra? Namoonni hedduun warroonni keessa illiitii jennu kan garee tokkotti of maxxansu Itoophiyaan akka malee ijaaramaa jirti reefu jedhanii jalqabarra kaasaa turani. Amma dhiyeenya kanammoo Itoophiyaan yoomirrayyuu gara diigumsaatti deemaa jirti kan jedhu kaasu. Hojiin qabatamaan lafa jiru Itoophiyaan ijaaraa jiramoo Itoophiyaa diigaa jira? Itoophiyaan sirna durii leellistu, sirna ekeraa leellistu diigamaa jirti. Itoophiyaan seenessa dogoggoraa faarsaa turte. Itoophiyaan aangoon kaabarraa malee hin danda'amu jechaa turte. Itoophiyaan saba tokko malee sabni kan biraa biyya kana bulchuu danda'u jechaa turte. Itoophiyaan amantii tokko malee amantiin kan biraa biyya kana keessatti babal'achuu hin qabu jechaa turte diigamaa jirti. Itoophiyaan federaalizimii sobaatiin biyya naasisaa turte, biyya uummata raatessaa turte diigamaa jirti. Itoophiyaan mirga sabootaaf sablammootaa hin kabajne, Itoophiyaan mirga diimookiraasii hin kabajne diigamaa jirti. Itoophiyaan sirna diimookiraasii dhugaa qabdu, Itoophiyaan mirga namummaa dhugaadhaan kabajju, Itoophiyaan sabaaf sablammoota kooti jettee sabaaf sablammoota sana baay'atan aammattu, Itoophiyaan seenessa sirrii baasaa jirtu, biyya kana keessatti kaabaa isa dhufu kibbaa, lixaa isa dhufu ba'aa, ilma Itoophiyaati abaluu jettee amantu ijaaramaa jirti. Kanaaf warri Itoophiyaan diigamaa jirti jedhan sun warra seenessa sobaatiin waan inni dubbata sanaan sammuun isaanii joon jedha jechuudha. Isaan hin milkaa'an.
Ethiopian ugani jara majriti warjedan immo warra ugajiru jisani argajiru echur warri Ethiopian diga majriti banne jedan sun jalka basan ejara matur ejara majriti ne dubbetne echur sababinsa wan gegesan jijirama akuma sirna duriti wa esani farsu sirna ekera farsu sirna darben taate godate biye jaru way jedan itu ega turan jechur jeru motumman jiru Ethiopia uga Ethiopia sabdenetti ijaru gafan egalu wanti sa yaden sun wa mil kawdidef sun digama jirti wanti nu yaden sun digama jirti Ethiopia digama jirti dani kana dubbatochu male Ethiopia uga na majara marti edu gara ta mushetu gara to marin kenya cumsa siyasa Ethiopia ke satti kaum si jijirama siyasa Ethiopia mali bawa argamani fi akasuma sammo gufun mudata jiru tarkam fin sirrefuma fuldura furatamu malus mali kan jiru marecha tu rewanda wattan kana fakkata lolin turu ke sani feddu singalate fanna fayata rufa dabbe